ያንቺን ሰዓት አለው ከሷ ጋር አስታርቂኝ አንቺ መንገድ ላይ ከፈለጋችሁ ፖሊስ ምናምን ሰው ሰብስባችሁ ታውቃለህ። እዛ ማቆሶ የለም አይደለ? አዎ ከፈለግሽ ከተማ ቀይሮሽ ከተማ ቀይሩና ጥሩኝ። እዛ ፓስፖርትሽን ለሱማያ ሰጣታለሁ። እኔና እሷን አንቺ እዛ አስታርቂኝ። እየለመንኩሽ ነው። እምቢ ካልሽ በግድ ወይን ዱቢኒ አኩመ ጀልቀምኒ እሲ ቦርጨማ ታቲ አመሌ ቦርጨማቱማ ደምቴ ቹለስ ወዱ ጋራቢ ዱባችሁ ዳፌ እና አኩማ አርጊታኒቲ ቹዳ ሰይዶ ፊ ሰላሚን ኢዶ ቶኮ ቱራኒ ጋህዋ ባያ ሳቲ ቱራኒ ቹዳ አኩማ አርጊታኒቲ ሰይዶን ማልማላ ከጀቻኒ ቱሬ ሁንዲ ኬሰኑ አጌሰኒቲ ጅርቱ አንጋ ሱመያ ኖጊን ከራ አዳኒሞ ማሊ ዱፍቱቲ gara yamani jechuudha achi dhuftee paaspoortii isheen irraa fuututti yookiin immoo adraashaa Sumayyaati fi bakka Sumayyaan jiraattu jechuudha adraashaa Sumayyaati fi silku quxurii Sumayyaa yoo salaamin kenniteef malee paaspoortii ishee akka kennuufi hin dandeenye jirtuudhuma ishee itti meetii jira jechuudha Sayidooni akkasuma immoo mucatti haadha mucattiyyuu akka salaamin dhoksitee jirtutti jechuudha Sayidoon kan dubbataati jiru salaamin immoo hani hin dhoksine lakki ani bakka mucattiin jirtu yuun argine gaafa bakka mana mucattii dhaqnu salaamin akka fuutteedha kan himamaati jiru dubartii furdoo tokko faana baatee jedhaniiti kan dubbataati jiran kan dubbataati jirani nama baay'ee faana dhaqee akkasuma mucaa isaa amma viidiyoo irratti hojjetanillee akkasuma abdii faana illee gaafa dhaqnee jennu akkasuma jechaa turanii akkas maaliif abdii faana gaafa dhaqnu akkasuma mucaa isaa wajjin hojjetaa jiran kana gaafa dhaqnu abbaa manaa ishii faana wallolteeti gara biyya biraatti imaltee jirti nuun jedhanii kazaan ትንሽ ቆይቼ xiqqoo turee tanaan yooni nama biraa itti ergee jedhu gaafachiseedu awno waxaachata mallasaalechi jedhaniini amma baatee deebitee dhufti nuun jedhanii sababa kana ta'eefu namni isheen faana baate immoo nama furdaa dubartii furdoo tokko faana baate nuun jedhanii kan inni jechaati jiru so salaamidhuma jechuudha kan shakkamaati jiru ammas salaamin intaletti fuutee akka maallaqa warra ollaatiifillee abbaa manaa isheetiifillee isheedhaafillee maallaqa kaffaltee achi fuutee manaa baaste jechuudha kan dubbataati jiru Sayidooni dubbichi baay'ee ulfaataadha amma akka paaspoortiin isheellee isheedhaaf hin deebine paaspoortiin kuni yoo yookiin intala bakka jirtu himu yookiin immoo Sumayyaan dhuftee Sumayyaa faana araaramu jechuudha dubbiin Sayidoo fi Salaamii yookiin immoo dubbiin Sayidoo fi Sumayyaa wanti itti raawwatu qabu yookiin wanti itti furmaata argatu maalidha Salaamin Sumayyaa yookiin adaraashaa ishee himtee fi bakka Sumayyaan jirtu Sayidoon baruu yookiin lakkoofsa firoota Sumayyaa Sayidoon baruu ammas deebisee immoo lakkoofsa Sumayyaa irreen beekanatti fakkaata lakkoofsa firoota ishee kan inni barbaadatee jiru kana baruu gaafa kanaan isheen adaraashaa isaatii fi lakkoofsa maatii kennitee fi sanaan booda Sayidoon bakka isheen jirtu dhaqee ishee dhiifama gaafachuudhaaf jechuudha achi dhaqee ishee dhiifama gaafachuudhaaf ammas immoo salaamin immoo anga waan kana gootutti akka biyya sana keessaa ba'uu hin dandeenye jechuudha kana gochuu immoo hin dandeettu yoo taate kana hunduma Sumayyaanis gara biyya Yamanii dhuftee Sayidoo faana waliin argitu yoo taate akkasuma yoo Salaaminis immoo adaraashaa Sumayyaan kennitu yoo taate maali እና yoo akkas ta'uu baate maal ta'a salaamin achitti wanti ishee muudatu tokko jiraachuu danda'a mudannoo wayii ishee muudachuu danda'a jechuudha akka inni jedhutti waddash saawun bagiddish ነው jechaanii ture jechuudha jaalattee osoo hin taane dirqama keetiin jechuudha kan inni dubba jechaanii ture so በጣም ይከብዳል ረቢ ነጋ ሳኔ ባቡስሩ ጋር ረቢ ባየቶ ኩልፋታ እና አንቤቆን
Innaa akka immoo viidiyoo jalqabaa irratti akka dhaggeeffattanitti jechuudha. Ayyuuni akka miimoorii sana fiduu fi hiccitii jabaadhaan qabdee jirti jechaati kan inni jiru. Rakkoo cimaa keessa akka jirudha jechuudha. Isaaf isaan dubbataatii ture waa'ee miimoorii. Amma inni miimoorii barbaadu deemiti. Miimooriin inuma barbaada. Innaa dubbiin isaa baay'ee tokko ulfaatadha jechuudha. Siduu waa baay'ee ka dubbataatii ture situ dhokse jechaanii ture jechuudha. Salaamiidhaan salaamiin immoo akka hin dhoksine ani hin dhoksine inda'um situ dhokse jettiin jechuudha. Ishiinis lachan isaaniiyyuu wal shakkaatii jiru. Na hin beeknu nuti. Mee daawwattoonni isaa maal akka jedhan komentii jala deemnee ilaalla. Kana booda komentii jala deemuudha waan keenya. Akkasuma daawwattoonni Sumayyaa maal akka jedhan Sumayyaan illee akkasuma deebii maalii akka deebistuuf hin dhaggeeffatti viidiyoo waan ta'eef deebii maalii akka deebistuuf hin ilaalla. Kanatti aansee illee waa baay'ee dubbate jechuudha. Sayidoon anoon beeku Sayidoo walumaan dha'a jechuudha. Waan isaan beeku walumaan dha'aatii jira jechuudha. Intalittiin ati maalidha situ ulfeesse moo situ dhale moo maaliifi kanatti intala kana odoonanii biyya taa'eetii jiru ati ilaalchisuudhaaf baatee dhufte sababa maal ta'eefi jedheeti jechuudha. Kan inni dubbataanii ture. Ishiin immoo ani Sumayyaadhaaf jedhee wanti ani hin goone hin jiru wanti ani hin taane hin jiru. Ishiin daa'ima lama baattee asiif achi deemurraa ani bakka ishee bu'ee raawwadhee waan fedhe ta'uu naaf wayyaa. Kanaaf ani Sumayyaadhaaf jedhee wanti ani hin taane hin jiru jette. Dhugumaan jechuudha hiriyyaan ofii waa baay'ee namaaf taati waa baay'ee namaaf gooti. Kana irratti murteessuu hin dandeenyu nuti jechuudha. Murtee kana irratti murteessuu hin dandeenyu. So in ulfaata baay'ee tokko ulfaate jechuudha. Dubbichi gaafa asiif achi bobborcamee baay'ee tokko namatti ulfaata. Inna bakka hin jibbisiisallee jechuudha. Amma odoo gizee sana haati mucaa sanaa argamtee dhiigni mucaa sanaa laallamee Sumayyaan immoo akkam akka jettu gaafa sana gaasilaa isheen gaafii kana dhiyeessiteefi jirti. Wanti kun gaafa argame Sumayyaan maal gooti dhuguma mucaa kana fiddee raawwattee ijoollee kana itti argisiisti itti araaramti. Gammachuun kiyya baay'ee tokko quufaa ture. Isa dhugaa Waaqaa dubbachuudhaaf jechuudha. Bakka gaafa Sayidoon deemu dhugumaan mucaa kana mararsiisee fiddee raawwatee dhiiga mucaa laalamee raawwatee dhufee itti argisiisee maal bakka jira mitiiree dhugaasuma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Baay'ee tokko keessi koo na gammadee garuu gaafa dhaqee akkas asiif achi borcamee maal ta'u kana nuti agana kanaarree Sumayyaa nagamaartii kanan jedhu yaada nati ta'e jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf nuti agana kanaarree waan kana baruudhaaf agam namni garaan namaa akka saffisaa ture hundi keenya hin beekna. Garuu wanti kun osoo hin baramin osoo hin beekamin har'ammoo takkatuu situ mucaa kana dhoksee takkatuu situ dhoksee walitti naa qabatan baay'ee tokko jechuudha. Namatti ulfaata baay'ee nama dabbara. So kanaafiyyuu haala kam keessattuu ta'u haati mucattii barbaadantee mucaan ilaalame Sumayyaadhaafis dhugaan ba'ee Sumayyaanis immoo qaalii ishii sana osoo guuttee namatti tolaa jechuudha. Humnaan osoo hin taane jaalalaa fi kabajaan nama miidhanii osoo hin taane namaafis jaalala kennanii walitti dhufaa otoo deemanii gaarii natti fakkaata jechuudha. Akka kan gootitti so beekuwa Sayidoon akkam akka yaadaa jiru naa galaatiin jiru. Rabbummaan nuti haala isaaniif haa mijeessu. Kanuman jedhaani waan biraa waan jedhuun qabu. Namoonni haaraan akka carraa gara chaanala kanaa dhuftan subscribe gochuudhaan maatii kiyyataa like share gochuudhaan na jajjabeessa. Kana hunda waan gootaniif guddaa galatooma horaa bulaa deebanaa.